Kasongo ye kabadi naga sila ganama sumayyaattiin kolfe sumayyaan mataa guuboo gootee fiddee halkan gubachaa bultee dhadhaa gubbeerra keewwattee dhufte dheeni itti kolfaa ture. Amma ana mataan guuboo na fakkaata ijoollee gombisaa biyya keenya na fakkaata rifeensi kiyya miicadhee dhufeeni amma nan tokko sa'ennaan itti shaariin godha ennaani sayidoon viidiyoo gadhiiseen shaxxatti godhee asii ciqabeetan viidiyoo koo gattaa ilaaluutti Hoduu kana na jaallachiisa kannaate wayne balaachoo dhugaa oduma kana natti buusa san maafani fiigee gattaa'e made saayidoo viidiyoo gadhiise na jira darbaa ammatuun dhiqachaa deebdiiseen gadhiiseen fiigee sokka dhugaa rabbii qaldiin akkasii jira viidiyoo dalaguuf osoo hin taane ilaaluudhumaaf jechuudha dhugaa viidiyoon saatii meeqattuun ta'a rakkoon hin jiru ilaaluudhumaaf malee jechuun nagaggabsa ilaaluudhumaaf hedduu tokkoon immoo gammadeera jechuun maaltu na gammachiise beektu saayidoodha roozaadha saadaadha beezaa waamaniitu jireenya keenya keessaa bahi jireenya keenya baxabatanii jedhanii itti manii jechuudha achirratti saayidoodhaa fi roozaan naqu balleessitan kaameeraa dhoffattanii maaliif saadaatti gadi hin dhiifne maaliif jennaani xiqqoo garaan nu gubatteerti xiqqoo osoo hin taane garaan nu gubdee jirti roozaan kun hedduu garaa kana nu balbalchite hedduu gubannee jira amma nun beektan malee jechuudha sirriitti gubannee jira amma nuti illee dubartoota dubartiidha ijoollee durbaa kanatu sirriitti gubatee jira isheen illee dubartiidha mucaa qabdii edaa'e dubartootuma jennagaa jechuun ijoollee shamaraatu maal jedha beektu komentii jala deemanii maqaa nu balleessite maqaa nu nyaatte roozaanii akkas nu goote rooza yeneen naat yenee fiqir yenee wuddi yenee helwaa yenee chokkolaata yenee hullu nagare yenee bareedduu ko way haj maqaan isaanii wal fakkaatte roozaan jedhaa beezaa jechuu kooti bar way maqaa isaanii wallatti fakkaatanii milla arge fakka iqirtaa argu ishee lijochee ajuuzaan akkasuma namni dulloome beektaa isaa kana wallee waliin dhaabeetta sirriitti naasa'u sanii fi iqirtaa argu beezaan keessan egaa dhiifamaa qanii gaafatanii beezaan koo gusugusaa dhaxxee saadamaatti gadi hin dhiifneen jedheen maaliif jennaan haa cagadduu haa reebduu irraa kaastu dhukkee irraa kaastu amma roozaanii garaan jabaattu reebdu maal jetti haa dhuftu narreebaa nan qaxaqqaxa lammata jireenya keenya keessaa haa baatu jetteetu dubbataa turte roozaan gaafa sembira geessu wallahi gaafa sembira geessu hin diddee dubbachuu kan dubbate eenyuudha argitanii turte miti viidiyoo san saadaadha saadaan cafaquuf kaate albaasuuf kaate irraa qabanii dhiisii tuffannee dhiisuu keenya wayyaa nuti ishee caallaa jedhaniitu dhiisanii jechuun maaliif xiqqoo ishee maqabdee agangashitee lafatti qabdee hareebdee irraa galchitu yoo reebamte malee isin hin baqattu amma gorsaanii isin dhageeste dhiistee sokkiti dhiistee sokkiti gorsaan dhiisteen sokkiti jechuun maaliif saadaatti gadi hin dhiifne saadaan likki haa gashitu muca'oo kana saadaan nama bareedduudha nama waa beekuudha nama waa tokko hubatee haasaallee yaadaanillee tilmaame waa beekuudha yaada kee keessatti waa argaa jiraani jetteeni isuma amma dhiifama gaafattee ani yaada kee keessatti waa argaa jiraa jetteeni saadaan maaliif saadaatti gannuuf hin dhiifne tokkicha areebdu lullee ilaaluun nutti tola manni koomentii kunii warroonni viidiyoo irraa dalannullee nuti ummatuma koomentiiti beektaa bakka koomentii dubbannu dhufnee mana qabnaaf itti banannee haasofna wanta nu keessa jiru jechuudha dhugaan jiru kanuma jechuun maanni hin reebne maanni akkatti kakkabalanii dhiisuun jechuun maaliif saadaatti gadi hin dhiifne silaa roozaan koo miskiina gara laafti isheen ittiin bu'in jettee irraa dhawwiti beeza roozaa fuudhee dhaqudi balleesse saayidoon dhugaa haa cafattu muca'oon sun saadaan haa cafattu haa reebdu irraa galchitu garaa nu gubaa turte hin qabbaneeffanna tokkicha otuu saadaa otuu beezaa guyyaa tokko nu reebdanii garaan kiyya na qabbaneeffataa bana ana dhugaa haati keessan nan gubadheeman dhugaa isin jala deemee gubadha intaloo sana jala deemee gubadha takkuma wangaarii haasofteen beektu takkuma jallattuu wayii rabbi uume ta'ee ani kanuma rabbumtaa beeku kana maaluma jalliseen jedhee ana nyaatu likkiin jirtuu mana lakkafamtuudha ineen ana nyaatu maa intalti rabbumaa si lakkafe gaa maal si goonaa miti nuti du'aa si goona rabbi si haa qajeelchuudhaaf jechuudha malee gaa waamaniitu akkuma isin argitanii jireenya keenya keessaa ba'ii nuti isin barbaannu nuti wal fuuchuu fi nuti tokko ta'uu fi amma gaa'ela godhachuuf deemaa jirra yaa beezaa koo nu keessaa ba'ii nuti isin barbaannu
nuti jireenya gaarii jiraachuu barbaanna. Atillee Sumayyaan illee jireenya keenya keessa xirrigadhaati ba'a jette haradhaati xaragadhaati deemaa jette Beezaa Roosaan keenya har'a likki isheetti himtee raariite garuu reebuu dhiiste. Caagooteen kabaltuun qabbaneeffanna. Qabbaneeffanna xiqqoo caagotee kabaluu dhiifte afaanuma irraan ofirraa geggeessite Sa'iidoon illee bakka deemii jireenya keenya keessaa ba'ee waa'ee jireenya keenyaa lammatan dubbatinii nuti akkati waa'ee jireenya keenyaa laayifii jireenya keenyaa haasoftuun barbaannu ani nama jaalladhu argadhee fuuchaa jira kanaafuu lammata waa'ee fuudhaa natti naasa'inii sin jaalladha minaamin jedhanii bultii koon jeeqinii jennaan ishi baqqaa jettee dhiifama gaafatteetu amma ka saadaadhaan chaa'oo jetteen nagaatti dhaamte addarbitee Roozaadhaan chaa'oo jetteen sadaffaa Sa'iidootti jiguu dhatte kakam hin qabatte haadha ishee Roozaan qabatte birra. Rabbi naman salphisinati yaa Rabbi naman salphisinati akkatti deemeetteeni ofirraa darbite mucaa tokko yaadadhe warra diimu warra indiidhateen beekuan jaartii isaa wajjin dhaabataan tali tokko deemaa dhuftee harka qabdee ishee dubbiste isa dubbisuuf kaanaan harka jalaa darbatte isa afaanatti fakkaatte dhugaa jalaa darbatte Roozaan hin dubbistu jettee Sa'iidootti nagaan dhaamtotteetu harka Beezaa qabdee darbatte yaa Rabbi kiyya nan qaanessin qaanfattee masokkite dhugaa Rabbi namni waa dubbata waa tokko hin dubbanne ilaa akkasitti kabaja dhabdaa Beezaa ko dhiisi sheexana mataa ishee sana keessatti galeera. Wallahi seexana baattee deemte dhugaa Beezaan sirriitti seexana guurtee deemte tu seexana guurtee deemuu baattee jaarsa see maaliddee jaarsa see diddee Sa'iidoo jala fiiddi dhugaa ana nyaatu nagaa miti rukutamtuudhaan arrabsinaas hin dhiisaa sammuu maseellikkii miti sammuu see rukutameeraan lakkafamte ana nyaatu jireenyichuman lakkafe ka jireenyuman lakkafe lakkafamteerti silaa barattee fittee barumsa sin arganne narrabsinaame Rabbi siyaa qajeelchu bor immoo qajeeltee waan gaarii hojjettee nu gammachiisuu dandeessi homaan jedhina homaa jettaniin tiniin ta'inaati malee ani utuma warreeganii natti tola beettanii tusaada hojii warreebanii natti tola dhugaa jechuun saadaan sun ciniinnattuudha beettanii cimtuudha tuqaxaqattee tokkicha dhugaa silaa bareeda ture akka itti gammadee eeggachaa ture dubbiin hin taane kaa dhugaa viidiyoo hagan maatti callisee taayilaa ana maarifa dhiisee dhufee Oromiffa laale nam bakka gootii jirtu dhugaa wallahi nam bakka gootii jirtu daqiiqaa 2-3 ilaaleera ani amaariffaa inni ilaalle daqiiqaa 3-4 ilaalle natti fakkaata dhugaa Oromiffa irraan gadhiifamee naan cillaanfadhe Dhugoo dhugaa nama akka gootii jira namni cillaanfatee Oromiffi gadhiifamnaan achitti fiigee jira dhugaa Rabbi dura maa Oromiffa gannuun himneen jedhee amaariffattiin ona dhibdeen xiqqoo akkuma Roozaa kana too amaariffi mataan naannessiti rakkadhee baran illee baran Rabbi siyaa darbate waan jedhee amaadhaa tokko dheen gaddata amaariffa maaliif beektaa nuu toroggoomtaa jettee siyaa toroggoomuu